بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسين كينيا كنرى كتاب تحفة الأطفال جام، تحفة الأطفال والغلمان اللي جامع شيني كتاب كان بريس مكان إساء سليمان ابن حسين ابن محمد الجمزوري أكس جامع. شيني كتاب كان بريس مكان إساء سليمان ابن حسين ابن محمد الجمزوري. Jamzuuraa jechuun magaalaa xiqqoo takka taniitti itti dhalate, gara magaalaa sanitti hirkifama. Tarjamaan sheekaa kitaaba tokkollee irratti waan hangammaatti hin agarre, maquma isaa qofa irratti gabaabsannaa maqaa isaa akkasitti qabadha. Gara muqaddimaatti haa deemnu. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. بسم الله الرحمن الرحيم. شيني متدري كتاب إساء مقدمة إساء بسم الله دان إيقلي. بسم الله دا بسم الله دا ون إيقلني علماء واسده في ججة. توقفا اقتداء بكتاب الله العزيز الذي يبتدأ ببسم الله. كتاب ربي خبجما كانت لالته داف جيتشا بسم الله دان إيقلما. كلما فا اقتداء لقول النبي صلى الله عليه وسلم، جتش رسول وجي رسولتي لالته داف جيتشا. أما هو اقتداء لفعل النبي صلى الله عليه وسلم أجنو jecha rasuulaatti gocha rasuulaatti laallatuudhaaf jecha. Iqtidaa'an lifi'li nabii sallallahu alaihi wasallam, gocha rasuulaa itti laallatuudhaaf jecha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeroo Herqlaadhaaf barreessaa ture, waraqaa moototaaf barreessaa ture, bismillaadhaan eegale. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Limuhammad من محمد ابن عبد الله إلى هرقل عظيم الروم. أكستي رسول صلى الله عليه وسلم ورقا إسا يرو بريسو بسم الله دان إيجيم. تنسدف هذا التبرك، بركة بربادو داف جتش مقا ربي واني تكلين أكدر سنف وان سدي كناف جتش علماء كتاب ثاني بسم الله دان إيجلني. يعني حديث كل أمر ذي بال لا يبدأ ببسم الله فهو أقطع فهو أبتر. رواية نساء قوتو نساني ضعيفة وانتهي حديث سنتي دلقو دافي بسم الله دا يلقبنا جتشو داتو دقوقرا. حديثني ضعيفة توسا كتاب إرواء الخليل ألباني ترمي مالي إمام الألباني حديث مدرارة الألوني دنداما سنيفو حديثني سنقوتو ما نساتو ضعيفة جتشو دا. Wanni tokko bismillaadhaan hin eegalamne inni muramaadha, barakaan qabu. Hadiisni jedhu suni da'iifa. Waa sadeen kanaaf jecha bismillaadhaan eegalan. Tokkoffaan maal jennee? Kitaabatti ilaallatuudhaaf jecha, lammaffaan gocha rasuulaatti ilaallatuudhaaf jecha, sadaffaan barakaa maqaa rabbii barbaaduudhaaf jecha. Wantoota kana hunda isiniin gaafatuudhaa ta'a, sirriitti qabachuudhaa qabdaniin isiniin jedha. Mata duree kitaabaa irratti kunoo akkana ja'a. يقول راجي رحمة الغفور. يقول نجا قال نجي كما جانساني. يقولون كوني مضارع نجا. يقول نجا. Raajii jechuun kajeelaan. Yaquulu ni ja'a raajii kajeelaan rahmatil ghafuuri. Maal kajeela dhiiroo inni maal kajeela? Rahmatil ghafuuri rabbii araaramaa ta'e rahmata isaa kan kajeelu. Dawman ey daa'iman zalaalamitti rahmata rabbii kan kajeelu. Kan yeroo takkallee rahmata rabbii irraa garaan muranne sun. Eenyu inni? Suleymaan. Suleymaan maal ja'a? Suleymaanuu huwal jamzuurii. Jamzuuraa bikka jedhanitti kan hirkifamu. Wanni inni jee lammaa nuun himne jechuudha. Irra deebisan mallee akkuma isin jettan. Yaquulu ni ja'a raajii kajeelaan ni ja'a rahmatil ghafuuri. Rabbii araaramaa ta'e rahmata isaa kan kajeelu. Dawman zalaalamitti kan kajeelu. Suleymaanuu Suleymaan kan ta'e inni sanuu. Huwa Suleymaan al-Jamzuurii Jamzuuraa bikka jaanitti kan hirkifamu. Maal ja'a? Alhamdulillaahi. Ey kullil hamdulillah hundi faaruu rabbii fi musalliyan faarsaa haalaan taheen alaa Muhammadin Muhammadirratti. As-salaatu min Allaahi الثناء كما فسر أبو علي أكا أبو علي جئتي salaanni Rabbiin sallallahu alayhi wa sallam yeroo jennee gartee rasuula gartee du'aa goonaaf nuti salaanni minallahi athanaa faaruu rabbii gabroottan isaa keessatti jamaa olaanoo ta'e keessatti rasuula isaa faarsu salaata jedhama. Wa minal malaa'ikati al-istighfaar. Salawaanni gartee gara malaa'ikaa irraa dhufu araarama. Wa minal aadamiyyi addu'aa. Yeroo nuti sallallahu alaihi wasallam jenne rasuula du'aayii dhagu. Akkasitti salaanni bikka sadeen sanitti qooddama. Kan gama rabbii faaruu rabbiin jamaa olaanaa keessatti faarsuu malaayikaa irraa dhufu araarama malaayikaa rabbi kadhattuu fi kan ilma namarraa dhufu ammoo karaa rabbi kadhatanii fi bikka sadeen sanitti salawaanni qooddama akkasitti qabadha. Hamdu hundi faaruu lillaahi rabbii fi musalliyan faarsa haalaan ta'een alaa Muhammadin Muhammad irratti wa aalihi aalii isaa irratti illee waman talaa ey waman tabi'a hordofallee ba'adu eega waan dubbanneeti haadha nazmu walaloon tun wa ba'adu eega waan dubbannee dabarsineeti haadha nazmu walaloon tuni lilmuriidii barataadhaafi lilmuriidi isaan warri kun warra shayni kun suufiidha xaalibaani muriida jedhanii jechuudha lilmuriidi tan barataatii walaloon tun namni isiin qophooyteef barataadha. Finnuuni wattanwiini wal muduudi maalirraa dubbatti walaloon garii waan isiin dubbattu asin nuu fide jechuudha. Fi ahkaam nuuni saakinati wattanwiin asitti maal qaddarraa ahkaama nuuni saakinaa qaddarraa jechuudha. Fi ahkaami nuuni saakinati wattanwiin nuuni saakinaatii fi tanwiina irraa dubbatti wal muduudi harkisaawwan irraa dubbatti. Sammeeytuhu isii tana niin moggaase bituhfatil atfaali kannaa ijoolleetiin moggaase. Sammeeytuhu niin moggaase bituhfatil atfaali kannaa ijoollee jeetiin maqaatti baase irraan deebisa. Waba'adu waan dubbanneeti haadha nazmu walalooni lilmuriidi tan barataati barataadhaafiin qopheeyse في النون والتنوين والمدود في أحكام النون الساكنة حكم النون ساكنات في تنوين في والمدود مديد الرادبتي تنوين مال جاموان درسي برو غيستي إسينا جتو أركن فرن والمدود مدي اللي بابا يسيتي إبسينا نودو فاترتي كيسيتي irraa dubbannaa jechuudha. في أحكام النون الساكنة حكم نون ساكنات والتنوين تنوين الرادبتي والمدود حرساوان الرادبتي مدي الرادبتي. سميته نمغاسي بتحفة الأطفال تحفة الأطفال خنا جولي جيتي مكاتي باسي عن شيخنا شيخ خينيرا مأخوذا جنا بك كنا قدريت مأخوذا عن شيخنا شيخ خينيرا به شيخ خينيرا الميهي ميه بك جامتو كان قبتو ذي الكمال saahiba guutuudha. Bikka kanatti. Zul kamaali ilma namaatiin jechuun maali jedhanii ulamaan irraa dubbatanii jechuudha. Zul kamaali yoo jenne namni tokkolleen irrinarraa gartee irrina hin qabne nama ta'ee hin jiru jechuudha. Zul kamaalii yoo kan itti fedhu ta'e irrina qaamaan qabu sirriidha. Yommuu inni guutuudha wanni takkallee irraa irruu miti, wanni isarraa irruu hin jirtu yoo ta'e, kuni maal jedhanii al-ghuluw, daangaa dabruudha, gartee sheeka faarsuu keessatti daangaa dabruudha jedhan. Arjuu bihi niin hawwaa, kitaaba kanaan ammaa niin kajeela, an yanfa'a xullaaba, akka gartee sababaa kitaaba kana xullaaba itti jedhu, akka gartee kitaaba kana baratanii fayyadamanii Rabbi irraa kajeela. Wal ajra, ajriilleen gartee kajeela, Rabbiin akka ajrii naaf katabu kitaaba kana qopheessuu irratti. Wal qabuula, wa arjuuniin kajeela, al qabuula, qeebaltiidhaan kajeela, nama biratti illee fudhatama akka harkatu. Wathawaaba, Rabbiin akka gartee sawaaba irraa naa katabullee Rabbi irraa kajeela. Haye, as deebine yoo laalle, al-ajru wathawaab, mal farqu baynaha? Ajrii fi thawaaba jechuun garaagarummaan isiidhaan maali? Al-ajru jechuun muqaabala al-amal. Waan tokko dalagdee ujuraa yoo sii kannan, ammaa mindaa sii kannan, ajrii jaama. Wathawaaba jechuun ati waan takka hin dalagin waan sii kannaniitu sawaaba jaama. Sababaan kitaaba kana barattoota barreesseef akka Rabbiin gartee ajrii naa katabuusi Rabbi irraa hin kajeelaa. Qeebaltii nama biratti akka harkatus Rabbi irraa hin kajeela. Akkanumatti ifumaa kitaaba kana maletti sawaaba akka bira naa kannuus Rabbi irraa hin kajeela ja'a sheeyni. Akkasuma gartee Rabbiillee nutillee warratti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Sheekallee waan inni jaalate gartee qeebaltii nama biratti harkattee jirti. Sawaaballee Rabbi irraa kajeellaaf akka gartee Rabbiin sawaaba isaaf barreessu hal tokkoon irra deebisa. Yaquulu, ni ja'a raajii qajeelaan, rahmatil ghafuurii, Rabbi araaramaa rahmatasa. Dawman daa'iman, zalaalamitti, Suleymaanu Suleymaan, huwa Suleymaan al-Jamzuurii, Jamzuuraa biyya jaanitti gartee kan hirkifamu. Alhamdu, hundi faaruudha, lillaahi, Rabbii fi salliyan, faarsaa haalaan tira, Muhammadin, Muhammad irratti, wa aalihi, aalii isaa irrattis faarsaa haalaan tira, waan talaa, nama isa hordofees. Wa ba'adu, eega waan dubbanneeti, haadha nadmu, walaloon tuni, lilmuriidi taati, fi nuuni wattanwiini walmuduud, nuunii saakinaatii fi tanwiinaa fi maddii ahkaama isirraa dubbate. Sammaytuhu, niin moggaase, tuhfatil atfaali, kannaa ijoollee je'eetiin isii maqaatti baase, an shaykhina, maakuuzan an shaykhina, sheekha keenya irraa fudhadhe, almihiyyii, sheekni keenya mihi bikka ja'an kan qubatu, zil kamaalii, saahiba guutuudha kan ta'e. Arjuuniin kajeela, bihi, kitaaba kanaan, yanfaa xullaabaa, barattoota isa fayyadu, wal ajra, ajrilleen kajeela, wal qabuula, qeebaltiilleen kajeela, wasawaaba, Rabbiin akka sawaaba naa barreessullee kajeela. نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.